Ani sinumaa fi inni hatti gubate abbaa beeka jee. Akkami jirtan boo? Kitaabul jismi iddoo sana tiktook irratti itti jirra. Iddoo sana bar tiktook irra. Copy link share ganda maraata ayaa bulees. Ala. Copy link share tap. Yaada feete yoo haasofte yaadni sun hin jiru waan si ajaa'ibsiisu. Yaada feete yaada mi'aawaa feete yoo haasofte xiqqoo booda yaadni sun karasan kutee barbaadde. Ija chaayinaa keessa jiraan seewwan. Barbaadde eessa jira yaadni ija tiktok hin jiru. Aboomee invite godha share godha. Haala yeroo irraa dubbanna gaarra akkuma beekamu manguddoon teenya takkaas tan rabbi nuuf fedhe ni mari'anna jetteetuma horiitii woboon teenya takkaas dhukkirraa kaasaatuma horiitii jawween keenya tokkos itti marseetuma daawunii eegalchiisee jira waa hedduu wal qaqqabee jira sheeyxaantichi keenya tokkos albaatiif irra fixeetuma eeltira manguddummaa guyyarraa ergaa oola. Faarsee bulaan ammoo humaa takka quban qabu farshoo kuufe sigalee garaa akkana godhe jimaa isaa dhiyeeffate farshoo isaa dhiyeeffate abbichuu baa malaatii malee quban qaban isaan sigala. Anis isinii yaade invite godhaa share godhaadha walii daddabarsaadha mee itti seenna. Akkami jirtan boo wal yaanneemi iddoo sana warra tiktok santu nu dhaalee bar tiktok san dhaynee bar invite share copy link tap maarree takka darbe live goal jedhe maarree galchaa mitirkishoo hayyiboo qiyaamaan nu beemi waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh maali sabuu tiktok sun osumammaa wajjaasoniiti wali seenan kabajaanis hin jirtu arraba kana aboo daraaba mootii tuqi maarree tuqi mitirkishoo tuqi laa ilaaha illallah qiyaama wallahi ganduma ajaa'ibaati gandi tiktok sun garuu das nama jaaziyya mootii rakkabi gaddarbi maal godhi mana jala maarree godhi mitirkishoo godhi haasoo inni bar tiktok kuma sanirra jira barra wanni addaatu yaabaleessa akkami jirtan isin fayyumaame mootii godhi gaddarbi sheeha gaddarbi ana gaddarbii tana wayii waan taate beekaa calma jeete maan ulaaltaa gad hin darbine jedha idaan gaddarbi jechuun nama san ichirraa buusi jechuudha eegasii naayii kana warri afaan tiktookaa beeku wallaahi eegasii naayii sheeha gaddarbi moot godhe maarreerra kaa'e mitirkishoo bar girgirii uummanni oromoon tun itti jiru aboo feesbuukuma kana abbaan agaati wallahi qiyaamaan nubbaate gaa bakka oromoon jirtu irraa nafu nu jennee waada seenne ooma silaa qiyaamaa keessa jira sheeyni keessa wallahi salaam alaykum husseiniya salaam alaykum abbaa khiyya ani isinii mee beekadha abiyyaa makkana eegadha shayxaanticha mataa guddaa eegadha jenneetuma isinii himna gaanti shaashaa godhamee boo invite share godhaadha walii daddabarsaa invite share godhaa walii dabarsaa itti seennaa akkami jirtan boo isinuma wayya eebbaa baga nagaan dhufte gaa qeeyiroon lafaa kaate irra marsee qeeyiroon kakkaa'ee qeeyiroon aboo bilziqinnaan teenyaa dhufte irra yaa bilziqinnaa teenya welkaam gaa ay jaallan dur yaa jaallan dur ka gaafa kaan saaxibu sijin ka jedhanii gaafa kaan waliin nu ariyaa turan san aboo welkaam isinis gaa yaabo waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh akkami jirtamme dhimma taayyeetii sirraa dubbanna numa jirtanii mi'aayi bilziqinnaa teenya miskiina wallahi gara nama wallahi bilziqinnaa akkami waliin jirtan faarsee bulaa haree kanaan bilziqinnaa ta'e faarsee bulaa haree inni gaa dhaabbiin beeku bakkatti irraa dhaaban hin beeku guguyduma sanatti dhiibaa beekta nuti irraa dhaabaa oofna idduudhaan irraa dhaabaa oofna faarsee bulaan haree inni kun hin beeku amala waliin beeytani hayyee
mee sagantaati yettiin seena isin invite share godhuudhaan walii daddabarsaadha irra deebuudhaan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu warroottan salaamtaa tanan jenne akkam jirtan nagayumaa fayyaadhaayi baga nagaan dhuftan yooyyaa isiniin jenne hundi keessanuu harka fuune dambalii qilleensaa gubbaan sheeyni keessan iddoo tana ganda maraatuu san jira ganda tiktok san taap godha taap godha maarree godha copy link sheekha gad darbi sanirra jira sheekhatti darbi kanarra jira qiyaamaan nu qabate mee isin du'aa godha gaa rabbi nagaa godhu dubbiidha amma gara sagantaa keenyaa seenna akkuma beekamu qabsoon oromoo bifa jijjiirrachaa lalawwaxachaa gangalachaa as geessee jirti jechuudha gaa akkuma isin hundi gartan manguddoon teenya takkaas daawwit ibsaatii fi mararaa guddinaa abiyyi wajji mari'annee dadhabnee shimallisii wajji mari'annaa haya bada boy yaa qaallittiitu kam jebeeyta mee dhiisi mammaa isa kanarraa hin dhiisa mee manguddoo teenya mariin gaariidha baga mari'attan marirraa abdii murachuun sirrii miti dhugaadha mari'attan mee mariin dheengadda hiltanin mari'attan ililli hoteelin mari'attan kan abiyyi ibsa isin baasisiisee boodarra hayluu addunyaa isini qaceelchee hayluu addunyaa isin arrabse siyaasaa beeytanii isin mootummaa ce'umsaatan rabbitti isin maraachisan jennaan siyaasaa beeytanii siyaasaan isin barsiisaa koottaa narraa koottaa khilaasii fudhadhaa hayluu addunyaa oromoo yaadattan moo yaadanne meeyse caayaa hooggansaa oromoo keessatti yaa daawwit mee abiyyi maal siin jee rabbi sodaadhu yaa boo baayoloojiinuu isin geggeessuuf deemtii nurraa afaaniin ussiin hin jenne sii dubbachuu jiru mee nama akkasii si tuffatu nama akkasii gassi buusu nama gartee akkasii gassi cabsu san mee oromoo burjaajeessuu maaliif barbaachise mee naan mee amma sadarkaa namni sheeyxaanticha kana wajji mari'attu jirra jirti oromoo sadarkaa sheeyxaanticha kana akkamitti awwaallaa oromiyaa akkam ijaarrachuu qabnaa sirna akkam ijaarrachuu qabnaa hayyu duree takka muummicha ministeeraa jaawar taayyee marroo godhachuu qabnaa jennee wal mari'achuu irra jira malee isin sadarkaa xorataa isin baafnee akkamma abiyyi gartee mana isini cufe kana mana isini cufneen keenyu san abadan hogganoota keenyallee waliin galu ammaan jaalmarroo fa'aan yoo mana isini cufnee akka abiyyi gartee mana hidhaa si kaaye kana si keenya marroon fa'aa yaada akkanaa qabaatan waa kana waliin galu bakka amaarri gartee isin shukkuumee indazzaanuu jee zeeta kanaan kun gartee qurxii tana isin afaanii guuraa kun isin shukkuumaa salaamno daawwidiyyee salaamno marariyyee jee gartee isin tajaajilu sigalee san isin kaayuudhaaf waadaa isinii gallee jirraa jechuudha akka qabsaa'ota oromoo qeeroo jenereeshin yaafi sigalee akkamma biyyi ulaasi cufee hoggii fedhe ulaasi irraa banee kootu na wajji mari'adhu hoggii fedhe araarsoo biqilaasi kaasee boordii filannoo keessatti khasasaa jeeni si rakkisu kana wallaahi billaahi qabsaa'onni maangoo qabachuu deeman kun kana sin godhanii jechuudha ana sheekka abbutaa waadaa sii galaa jechuudha oromoon burjaajee sin rabbi sodaadhu daawwin rabbiijii taa'e mararallee fuutee siitu olii gadiin deemu jira taa'e qabsoo oromootis amma dura harka marachiisee gartee akka qanyuuri nyaatee qabsoo oromoo fixee hayyoota guutuu fixee dhabamsiise sii taa'e jaarsana ni gaa goggogi qaanfadhuu taa'e biyyaalaa tana guruupii manguddoo gateetti manzara ayyaatu jaartee gartee akka jaawar xiqqeessan marroo xiqqeessan godhu jirtaame akka namni wal gahii gartee marroo biran dhayne godhu jirtaame akka namni woboon gargaarre godhu jirtaame
obboleessa bar wanni si mari'achuu jiraniif anaa akkasii hima jarrisi wanniidha sigale wanni bar mari piippiin jechuu jirtuuf waan marroon dha'u jiruufi waan jaawar maamma bar biyya alaati itti muddu jiruufi waa takka wanni isin keessa jirtan hin qabdani dalaydanii dhugaadha gahee dhaaphaa oromorraa ijoollee isin guddiftanii dalagu jira sigale antana ta oromummaa ta ilma keessanummaan isin kadhadhe diddan itti deema namni isin jalaa dubbatulleen hin jiru yoo piippiin isin jalaa dubbatte rifeensa kiyyarraa arraba buqqisa hay bar oromiyaa keessa piippi yoo humnaan aangoorraa fudhatte malee mee isin hangana yaaddanii gaafa tigraay jirtu gaafa tigraay aangoorra jirtu tigraay keessa paartii mormitu takkallee sossoo'utti dhiifti oromiyaa keessani sossooti amaara keessani sossooti abiyyiis oromiyaa keessa nam tokko isa maddii qalawuyyuutti hin dhiisu adeero tanaaf ijoolleen abdii murattee humnaan itti yaa'u jirti jechuudha jaawari qabi taayyee qabi hayyoonni bebbeekamoon kun wanni gartee dirqiidhaan sheexaanticha buqqisuu malee funumaan jiru jedhanii wanni yaa'aniif tanaafi jechuudha oromiyaa naaqood jechuun jaartii ta'e ati itti fayyadami irraa gannaa bayyaanii sittiin ida'amaa jechuudha sigal oromiyaan namichaaf jireenyaa bar oromiyaa tana gartee gibira irraa guurrata oromiyaa tana waraanatti oloofa oromiyaa tana gartee wadalatticha isaa irra kaayyatee wadaltichi isaa qabee nama rashanee fi qabeenya zarafee gartee taankii fi baankii taankii kanatti gaazaan bita waan oromiyaa keessaa saamaniin xiyyitii waan oromiyaa keessaa saamaniin xiyyitii bita mee kamitti oromiyaa keessatti gartee aangoo mootummaa ce'umsaa faan ujaaraa maal harkaa qabdaa mootummaa ce'umsaa si ijaaran qawwee harkaa qabda mee maal harkaa qabda waraana kama jaju jirta biyya tam jeequ jirta teetiifuu ulaa si cufanii mana teessee namni ulaa duubaan sirraa banee duubaan si qollofa maalii jecha namni mootummaa ce'umsaa si wajji ijaaramee naa mee maalii jecha please oromoon burjaajeessin ummatan burjaajeessina dhiisaa way ijoolleen qabsootti jirti gogi dhiisii fi marroodhaaf habaa'oo dhiisii fi atiis jaarsana marara dhiisii fi jaawariif kaafaa'oo ijoolleen isin xoorti ምን አይነት ነገር ነው እንደዛ ነው አንተ ጆሮ አልሰራም hay kana wala kamitti sinittim mena michum oromiyaa tana yo aango nu qoode jettanii yaadan wanni inni zarafu jiru oromiyaa gibira wanni inni dirqiin irraa guuru jiru oromiyaa buusii milishaa jeekan inni gartee irraa guurachuu jiru oromiyaa amaara irraa guuruu hin danda'u walaayita irraa naannoo takka irraa guuruu hin danda'u sigale kana okkee masruufa isaa si baasaa fi naayim hangana illee yaaddanii dheengadda ililli uteelitti si yaame si mari'achiise maallaqa sii kenne waraana galchii marroo hongeessii aangoo siifiin qoodaa jee waraana ati galchuu dadhabnaan haya beenu mootummaa ce'umsaa jaarrajii ibsa baasi jee ibsa si baasisi hayluu addunyaa akka isin arrabsu hin goone mee mariin isin gaafa ililli gootan sun kan abbootii gadaa yaamne jaarsa warraa yaamne sheekotii yaamne abbootii amantii yaamne oromoo yaadattan moo yaadattan kan waboonuu ibsa baafte sigale marii ajaa'ibaa goone maal goone mixirqishoo goone walii gallee proposal qopheessine itti kennine biraane borummaa hayluu addunyaa gabbeen communication ni mootummaa naannoo oromiyaa gabbee arrabsi sheeyxaantichi jee wadalticha gaddawwalee wadalli ergamtuu nyagooti xiqqoo tanatti dawwalee nyagichi qooqeen gabbeen arrabsine manguddootan gaafasiis sheeyxaanni gartee isinit taphachuu jira
seenaa isin dalagattan isin harkaa balleessu jira